Bagana gaan dhuftan gara chaanaalii kiyyaa barumsa keenya kanarraan tanaa maali seetanii silkii keenya oriijinaalaa fi feekii ta'uu isaa karaa ittiin adda baafannu jechuudha. Karaa lama qabaddeetiin dhufee asumaan hordofaa. Sirra bilbila kanarra ni bannaa. Erga banni booda mallattoo urjii fi riqicha isa jaamu kana ni tuqinaa. Duwwaa jaaboone isa kana hoggaa kun akkanatti nu baasa jechuudha. Koodii IMEI kana yookaan MEI ID kana nu baasa jechuudha. Kan silkii amma nambara nu baase kana silkii keenya nambara kana hin lakkoofne jechuudha. Nambara kana erga lakkoofne booda lakkoomsi isaa torbaffaa irratti lakkoofne yoo quxurii takka ta'e yookaan nambara takka ta'e silkiin keenya oriijinaalaa jechuudha. Amma lakkoofne fakkeenyaaf isa duraa kana takka 2 3 4 5 6 torbaffaan isaa number 1 ile tu silkiin keenya original ta'uu isaa bifa kanaan beeknaa jechuudha. Kumsa kanaan karaan tokkoffaa isa kanaa jechuudha. Karaan lammaffaa immoo asiin deemneeti silkii keenya seetingii isaa keessa ni galla jechuudha. Seetingii isaa keessa galla deemnee seetingii isaa barbaannee keessa galla. Seetingii isaa keessa galla. Seetingii isaa keessa eega bifaan hangalle maal goona about phone kajuu kana seenne jechuudha. About phone eega jennu booda software information kajuu kana keessa seenne. Software information erga seenne booda asiin dhufneeti Android version isa yookaan irratti akkanatti rukunnaa jechuudha. Kan erga kun rukunnee booda mallattoo isa kanaan nu baase. Amma fakkeenyaaf mallattoon bifa diimaa dhiyaatu kun yoo kutee jechumaan hafe silkiin keenya oriijinaalaa miti jechuudha. Yoo inni ammoo seenee keessaan deebi'e silkiin keenya oriijinaalaa jechuudha. Amma walumaan haa hordofnu mallattoo isa kana jechuudha. Walumaan haa hordofnu. Kunoo akkuma argaa jirtan mallattoon kun deebi'aa jira jechuudha. Kan dura dhabame san deebi'aa jira jechuudha. Silkiin keenya oriijinaala ta'uu isaa bifa kanaan adda baafannaa jechuudha. Kunoo akkanatti deebi'aa jira jechuudha. Silaa otoo immoo achumaan akkuma bifama akkuma badesanitti achumaan hafee silkiin keenya oriijinaalaa miti koppiidha jechuudha yookaan silkii feekiidha jechuudha. Bifa kanaan adda baanaa silkiin keenya kanaafuu amma oriijinaalaa jechuudha. Mallattichi kun amma badaa jira. Kana bifa kanaan adda baafannaa jechuudha. Silkiin keenya oriijinaala ta'uu isaa haala kanaan barraa jechuudha. Barumsa keenya kanarraan tanaas malatti dhaabbataa galatoomaa fayyaa ta'a. Nagaan tura.